Ay, asham. Ya dubbin numa jabaatti bar. Dubbin numa jabaatti. Ay. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abo arra goote ifduuba keenya dhufnega maasha Allah. Me joolleen jawwee joolleen taayyee joolleen sheekka abbutaa way jirtu joolleen lammaa magarsa ayyayya joolleen marroo dirriba way ani nin qabaa barbo joolleen sheekka abbutaa hoo jirtu jirra jedhaame wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan hundi keechanu bagana gaan dhuftan invite share waliin gaggaygaame dubbinni jabaatte dhufne waliin gaggay wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan hundi keeysanu ay joolleen Jawar Muhammad share joolleen marroo dirriba share joolleen lammaa magarsa share joolleen sheekka abbutaa share joolleen taayyee dandaya share joolleen namicha shaytaanticha share godinaan barakaan qabdu share hin godinaan hin taanisin. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ummata yoo namichi nama jeesee dhiiga dhugu juu viidiyoo tiya sharing godina siyale garuu taa waa baraddaa rakkoon hin jira block isin godu wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan jirra isin hundinu abo waboon arra gujii dhukkee godhe jaan waboon albuudaa fi wanni sun arra dhukkee godhe jaanii siyale video fi photoon sida qabna sheekha jettee ijoolleen akkanatti ilaal waboon akka dhiichifti Facebook kanaatu dhukkeen ruraa kaasa jeetiin sodaadde malee waan ajaa'ibaa asirgan wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan hundi keeysan ibo abo atius shilmi qudraa me shir goda isi walii daddabarsaa itti seenna ay sheekka abbutaa dhufe jaame arra jawwee ifduuba keenya dhufne hoggii jaawar ifduuba keenyu kana dubbii jabaate an ajaa'ibuma natte barbara kana umriin dheerinni waa hedduu nama agarsiisaa jaawar biyya teenya kan opiidiyoolleen jaawar arrabsitu rabbisota kan opiidiyoon keeysattu deeggartoonni Abiy Ahmed jaawar arrabsan siyale ajaa'ibuma natte namicha eeysaa dhufee qabsoota na seenee beeyni kharabbi fidee nasiiba tolche alhamdulillah jechuu dhiise hoggi faarsee bulaa jaaree jaawar arrabsiisu way ሁሉም ጊዜ አንቺም ጊዜ ሁሉም ጊዜ jaawar ሶዳ ኬኛ አማር ኬኛ tokko ያው አንቺም ጊዜ አንቺ ጊዜ ወይ ጊዜን አከና ማንጎኔ ጊዜን ሲጥቀይሲቲ ሲጉድፍት ሲገና አኒስ ሲያደ ለንጩ ተخيه ወረ ሽር ጎራ ከንታኤ አብይ አህመድ ፊ ሽመልስ አብዲሳ ፋን ሀርሲ ቡላ ጃረተኒ ጃወሪ ፊ ለማፋ ታየፋ ነሚቻ አመተ ኹደን ማኔ ደደበርሲ ዲግሪ ተከፍዶቹን ገርቴ wanti irraa fudhatte amata meeqa irraa fudhatte qabsoo saba kana kan jarri kun wanna jaarratee arrabsu yale min qudratillahi jetti yale kan marroo dirribaa fa arrabsan marroo dirribaa nama university 6 kilo galee gartee saba kana jecha muka keessa deemu jiru yale kana foggii arrabsan yale ajaa'ib maabar ajaa'ib wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh baruma ajaa'ib akhi jirra me share goda isi wali daddabarsaame invite godaada
sheeyni dhufee ha sheeyni keenya dhufee khaguyyuu nu rakkifne khaguyya tokko dhufee sheer godhaa nuun jiru ha jaati walii daddabarsaadha hedduu laayifii dhufeetis asirraa iyyee isin rakkisoni sigale hay amaariffaa dabalye amaariffaa naa khafalta malee dabalu አንቺም ወንቲ ዳበር የናቱ ቁላ አስረዝ ግዛል ያማርሲ ይለ ወንቲ ተፈተነመ ኡልፌሲቲ ሃጢቃቱ ሃዴረቱ ሃፍርደቱ ዮ ተፈተነመ ኡልፌሲቲ ጀሲ ይለ ያማ ጋፋና ማይማኸ ከነስኒ ማይማኹ ታ ነምጭ ኹኒስኑ ኡልፌሳ ጋፋን ጃወር ፋንጁ ዲደኒቴስ ኹማል ፊደያን ቦደረቅ ሊንቶ ኻን አብሮፓ ኩቺዜ ይለ isin mamma isa sheekhan dhageeffatta rakkoon isin guddoon amaariffaan isin hin galu arabiffaan isin hin galu meeqamuma isin goono kun yanaatu qula asras gizaal gaafa sheekka abbutaa isin hin jiru diddaniiti lakkiin ulfeeysuu jettanii kaatanii horiyaa kuttanii boodarra isin guru jira kun hangaa irratti qaallichi sun sigale hanga irratti waan inan isiniin jeesan ittuma dhuftu mootin dhufne mamma isa kana wayin arraarra isini may maaqe taa namichi kun dhukke isin godhaa taa wanni tuffatan nama ulfee meeshaan dhiiraa kun xiqqaatu gabaabbatu hin tuffatin jaan summi tufaasi gale kanumaasi ulfee isaan tuffatin jeen sheeti summi tufaa gale ittichi goona feetu gabbattuu ta'e feetu qalloo ta'e feetu furdoo ta'e feetu waan feete ta'e dhib si keessa goonaan garuma si afuufamu kana garta abba gaafadhu si gale eenyu si keessa haa baasu hanga baatii 9 ta'utti si gale hin tuffatinaa namichi kun isin ulfeeysaa gaafaanan jeey deeggarsa qabaa miti dhageeyti qabaa miti mitirqishoo qabaa miti janiiti mamma kana meenyu yaadata waggaa meeqa dura waggaa 7 dura meemaa ziyal meemaa kana arra deebe kana waggaa 7 dura isini meemaa yora yaadatan ta'e isini garuutti khofluu fi cirtanii viidiyoo san oofuu turtan angaruu waan as deemaatiin arkee isini meemaa jechu amma mee isin invite godhaadha share godhaa waliif daddabarsaadha gara sagantaa xiyyaatiin seenaa arrakuma beekamu dursa mee tataayee dandayaatiin eegalla kabajamuuf jaalatamoo taayee dandayaa ministeera nageenya nama gartee nagaa akkamit dubbatte janii position nagaa gubbaa kaanii fuudhanii hidhan yeroo jalqabaatiif seelan akka addunyaatti taayee dandayaati nama digrii takka fudhachuun waggaa 12 olitti fudhattees taayee dandayaa khara hundaan taayee dandayaati arra akkuma beekamu afaan isa qabu dadhabnaan peejii isaa hatuun isaa ni yaadattani akkasuma anillee post isini godheetiin jira abbaan qeerooti jawweenis post godhee jira qabsaa'onni oromoo gartee wal dhageeffachuun afaan ta'uu dhabuun qabsoo oromoo daandirra deebisaa jirti alhamdulillah isaanii tokko ta'e osoo jirru arkuun marroo fi jawwee waliin dhaabbatee harka walirra kaayyatu arkuun jawwee fi lammaa magarsaa taayee fi lammaa magarsaa hayyoota keenya itti dabaliga sheekka abbutaatii fi isqeel gabbisaa warra harka walirra naqatee taa'ee shaayii dhugu arkuu caalaa wanni nama gammachiisu jirtu jechu saniifu awwannin isininju gartee sagalee hayyoota keessanii ta'a hamilee hayyoota keessanii ta'a namni sa'aadii 24 asirraa wanni iyyuuf isiniif sagalee ta'uudha malee waa takka namni gartee dalagatee jiraata namni hundinuu dalagatee jiraata peejii sayyoo deebifte irra si wayya sheeyxaana keenya tigale waa takka sagalee dhugaa uguruun hin dandeemu sigale sagalee dhugaa uguruun sagalee dhugaa ukhamsuun sagalee dhugaa gartee gaqqabuun hin dandeemu dhugaa moota malee Facebook namaa cufuun peejii namaa hatuun sigale peejii namaa hatuudhaan gartee
wanni godhamuu danda'u hin jirtu jechuudha. Peejii taayyeedha yoo dhiiftan irra wayyaa. Sigale yoo dhiiftan irra wayyaa. Waa takka godhuu hin dandeessan. Nama kana hiitaniis ololaas irratti ooftan maatii isaatiis alaggannaytan qabsurraa abdii kutachiisuu hin dandeenye. Taayyee kan mo'uu dandeessaniin naa isin hima. Gaafii Oromoo deebisa. Saba dhageeffadha. Jaawar kan mo'uu dandeessaniin gaafii Oromoo deebisa. Gaafii sabaa sablammii deebisa. Qaala'insa jireenyaa gabbuusa. Marroo kan mo'uu dandeessaniin gaafii Oromoo deebisa. Sigale wallahi khanaan ala yoo isin jara kana mootan waraanaa mitiiti nikuleera tolchi waraana jaartaa miti milisha leenjiftaa miti waraana leenjiftaa miti sigale milisha leenjiftaa miti wallahi billahi nikuleera jaar yoo ati jara kana mooti yoo ati nu mooti tuji sheekh Abutaa jinarrattu peeji cuftaa miti waan feete ni hiitaa miti waan feete taayyeen nama gartee peejii irra kaayyatee miti nama sanduuqa tolfatee bakkatti awwaallu hunda nutti himatee taa'u jiru jechuu gaafa ati jeefte sigale dhugaaf du'e waan ta'eef sigale yoo hidhaa taatee nama bachoota akkatee kintaala guuttatee taa'ee si eeggachuu jiru jechuu sigale taayyeen gartee nama asfaraarraatee sodaachiftee biyyaariitu miti takka sagalee saga qabduu miti jechu garuu hasibaasu yoo dhugaa Oromoo deebifte gaafii Oromoo deebifte sabaa sablammii dhageeffatte qofa kan jara kana kan nu mo'uu dandeessu malee waa takka peejii taayyee cufuun ififuu taayyee buguuza baate gaafii sabaa deebisuu dhiiftee faarsee bulaan rabboobbaaftee arrabsisiisuun ififuu saba sanii fi guuza ba'u jirta jechuudha. Peejii taayyee deebisa itti aansuudhaan xiqqollee sheemiin isin qabu rabbi sodaadha. Meeta warra fayyaa tana bu ittiin seenaa dura mee Jaawar Maammadoggee arrabsitan. Yaa obboleessu bardiliidha. Angaafa Jaawar dura dhaabbannu sanillee haqumarra dura dhaabbanne arrallee haqumarratti wajji dhaabbadhaa jechuudha. Sigale yeroo miti. Mootummaan kun ni filamne mootummaan kun gaduun teenye amala saatuun beenu nama tokko amala isaa arkanii morman malee amala isaa arkanii deeggaran malee akkanumatti gaartee arkii malee arkanii hin morman hin deeggaranii mee haa deeggarree laalluu mormulleen guyyaa sunurraa bareeddii jennee gaafa deeggarru saniis dura dhaabbannee morminee Jaawar mormuu turre hin turreen bulle numa dhuftee jechuu dubbiin Jaawar gaafas iyyaa ture. Sigale laal hayyu jechuun nama fagoo waa arku Jaawar ambiraan ta'a gaafa inni raabaadoor irratti wallahi billahi guyyaa ummal qiyaamallee arraga gaafa inni raabaadoor irratti ol ba'e namichi kun ifillee badeeti oppiidiyoollee balleeysee Itoophiyaallee balleeysuu ta'a guyyaa juusan antiivirra laalutti hin jiru isa cinaan akka taa'u jira kaameraan irratti asin jiin malee wallahi ajaa'iba natti namni kun maalu gurbaan kun ni filame amma bar gaafas muummicha ministeeraatu taane bar sigale muummicha ministeeraatu taane bar gaafas dura taa'u oppiidiyoo ta'uudhaafi gartee foolachaa jira sigale akka shayxaana nabi arkatti kana foolachaa jira sigale yoo namicha kana dura bu'aa godhatan ajaa'iba natti bar maal rakkas jet sabboonummaa baanan tana laa yoo kana dhiigasaa kana qalti keessaan fuutu naan jee afaan isaati maal ajaa'ibe soo namni gariin I don't know qaalluu wahii qaba wanni Jaawar kun jee taataate lafa buute jirtu san gubbarraan osoon tana hunda if dura yaadee beekuuti mee namicha kana gartee oppiidiyuu matanaa wayyaa qabsoon tun gartee jaruma dheengadda diinota qayroo warra gartee qayroo basaasaa ture bar warri maan gurra jiru kun maaliif qayroo jibbaa jennee namni oggiif gaafa nunuu maraatoodha maaliif jarri duraanuu diina qayrooti jarri duraanuu diina qabsoo Oromooti warri aabaa'oo dha'uu ture warri qayroo basaasee gachisiisuu ture abiyyuma fa'aa bar
lammuma fa'a